jedhin kasii fanillee si dubban naga kaachisanii. Meeroon si akka kachiiftu ammalaa waan isin jette jedha haasaa biraan haasa'ini. Meeroo waan sila jette sana irra deebii kakachiisi. Yalla. Meeroon lammuu lammataa meeshaan koo ol ka'ee dhaabatiin ani isin goone jedhi kakadhu. Lammuu lammata meeshaan koo ol ka'ee dhaabatiin ani isin goone meeroo. Bayyee. haa idaa illallah. Isima dubbisaa'u Meeri. Oh. Meeruu kaabjuun naa kennite moozaara rabbii jedhiiti. Lakki abjuun siin kennine qaamumaan an sii kenne lafa dalagaa kee mana dudduuba sanatti. Lafa dalagaa kee. Lafa suuqii kee dudduubatti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mee daabboon fincaanii nan sii kennee jee meeroo wallahi laazim. Daabboon kiyya deebi'ee fincaanii sii kenneera. Maal dhugaa waaqaan hubadhee sirratti waan mana duuba sabanaati shafallee ni jiru. Manni mala baadiyyaa nuti beektaa mana duuba garaaja jira. Dhaabattee naa kennite mootee naa kennite moo girgiddaa qabdeeti moo ka'e mee. ciisee man sii kenne. Maal irra si ciibse? Si ciibse moo maal fi ka'e madaabaraa si buuse? Lakki Mana algaan duuba jiru. mana sana hin jiru garaaja jira mana sana. Mana sana Lakki garaaja manoonni jira jiru. mana seen amma ka'ee dhaquu Lafa danda'a. dalagaa kee dudduuba irra manni jira. Okay. Ikkooshi bakka amma xumuree nan ga'a. Lafa dalagaa fi yaadu manni jiru manni mana algaati asiin kallatti umura rasuuqiidha duuban garaaja eessatti haa kennite. Jira manni kilaasiin jira. Kilaasii kamaatu jira ree kamaatu jira. Naayimi akkuma si gaafa dhannaa deebisu waliin taphattabiniiti. Kilaasiin jiraan siin jedhe kilaasii ati keessa bultu. Yaa meeroonti yaambar kilaasii biraatu keessan bulu'an mana algaati indoom jechuudhaan innaalee rajiun. Awa barre hamzeen borsu biyachi tokkummaa hamzeen borsu biyachi dhageetti niin baksan waraabessi agarsiisu. Sii kennite moo fuwe shaqqalaa rakkoon qabu osii kennite naa kennite ta'e dhiitii ati shaqqalaa minaamini yoo rakkoon qabu nutti waan jiru atis hin dossinii. Awa aboona dhagee tokkummaa na dhagee. Laazim na dhagee sanitti dubbii. Kakachiisi meeroon akka nama si kakachiisetti meeroon qoy ani xiqqoo eenyuun ta'e akka nama si kakachiisetti kakachiisi meeroon fuwaadiin akkana nan goone jedhee akka katuunnis kakachiisi. Kakadhatis ka. Isin nan kakachiisin na kata meeshaan biyyeedhaan irraa feetiin na gabaachuu keessatti nan dhaabee dhugaa rabbi meeroon nan goone. Sii kakadheeraanis naa kakadhu. Meeroon nan Kakadhu. Na kakachiisi. Abbaa jedhee si kakachiisa. Maali si kanatti? Nama kakachiisu. Maal jedhee nama kakachiisu reena Okay. waaqa. Meeri. Anis lammata fincaanna finceessiin jedhi kakadhu. No waan inni hin goone sana jedhi kakachiisi kabaaltaat. Maal jedhu. Singoon Lammata maal. Aboo muudii irratti qabsiisuun tokkummaa muudii irratti qabsiisuun. Muudii miti maa akka kataa'iti. Aboo maqaan nyaatan tokkummaa irra dhabi. Inka kataa'iti. Muudii maaliif inka kataa'iti. Anis sii kakadhatis kakadhu kwa. Naa kakachiisu kakachuu jirame naa kachiisu dhage. Sirriitti qoyi. Dura dursee ture dhugaa baasuu taati. Gaachiroo tolbaasii dhimma wajjin waan wajjin na wajjin qabu waan akka bicha baasuu fee wajjin. Qoyi waa tokkotu jira qoyi. Akkam jechuudha sab. Fuudhee dhaggeeffadhu. Kakaadha amma. Oo namaan taphatina dhugaa rabbisni jiru. Fuudhee dhaggeeffadhu. Shabakaa fi kana didee malee tokkummaa jechuudha. Fuudhee dhaggeeffadhu. Dubbiin rabbashin isiinuun dubbataa jirti dubbiin rabbashin dhaggeeffadhu fuudhee. Boona dhagee dubbii maal rabbashne. Ragaa tokko baafatu jedhiin kaashii. Namni viidiyoo wali utuu viidiyoo wali waraabame maal rakkoo qabare fuudhee dhaggeeffadhu waan asitti himamu. Okay, ishi kakachiis fuudhee ati rabbashin fuudhee tasgabbaay dhagayeeti obsime. Atis akkuma siin kakatteen kakatta siin si'a kakachiiftu sii kakachiifte amma fincaan maaliin ta'in jettee kakachiifte miti.
isheenis meeshaan kee lamuu warka hin dhaabbatin isin nan goone jedhi kakadhu jettee si kakachiftu kakadhuuf. Duruu kakadhee ber. Qoy tasgabbaa'ii ka. Maniin kakadhaaf atu na kakachiisisiiti. Isin si kakachiftu na jaalatti namni isin si kakachiftu. Ilaa waan nama qoy ittanima qoy. Maa kol bitarre qoy. Ani yeroo fiigootaa qoy. Ilaa dhaggeeffadhaa iyyee. Meerii dhagee akkasitti kakachiftu. Meeshaan kiyya lamuu kan hin dhaabbatin ani singoone jedhi kakadhu jettee kakachiifta bakka. Ayyee akkanatti kakachiisee ofii keetti. Meeshaan kun lammuu kan hin dhaabbatin jedhi kakadhu ani singoone jedhiiti. Muyitii irra kaa'e sagalee isa ol fuudhi. Irra jira raawwadii irra wallaahi raawwadii irra. In kakatuure kun jezbaa. Dhagee tokkummaa. Isa kana si kakadha na dhagee wallahi lazim si kakadha maal jettee meeroon. Meeshaan sa'aatii ammaa irra jechuudha. Ol ka'eetiin hin naanna'u. Isi dhaggeeffadhu Fuwaad dhaga'i. Fuwaad ati si maali dhaggeeffattee hin kakattu ati? Waan isin jette akkasii akka isii jechisiiftetti rakkoon qabu waan akkanaa keessaa hin qabne waan isin jette jedhiitii kakadhu waa biraan haasa'in sana boodatti. Hayyee meeroon waan amma kakadhaa fi barsa bakka techisaa jira. hayyee amma meeroon jarinatti ilaal mucaa kakachiisee keessi waan dhiifamuuf hin qabu waan ta'eef ati ilaaf waa hin kolfinii dhaggeeffadhu hin kolfin wallolaa irra wallaa hin kolfinii kakadhu nan dhufa. Hayyee. Lamuu lammataa meeshaan koo oliin jedhiini oliin hin dhaabatiniiti ani singoone kakadhu. Meeroon sagalee isaan nageessu tokkummaa miti godhateera qoyaa dhufu. Meerichoo tokkummaan iddoo jiran. Ayyee obsi takka. Naa kabajaasatti jira miti yeroo uummataa kabajaatiin ji'a lafarra oofuu jirtanii maqaan ishiran deemu jira tokko. Dhaggeeffadhu amma ilaa dhaggeeffadhu tuunan haasa'u kakaatti gatteessi ammas naman dhaggeeffattu ati naman kan siifan ikee wanta tokko itti xumuramu siifan tolus badus si janajjanteetti garuu si janajjantus maallaqa sana liqii sii kennite moo amma isiin janajjaneera hin jenne bar waan jiru dhageenya sagalee kee dhagaa jiru waan jiru hubadhee bitaan mirga laalee siifan si janajjanteetti hin janajjanne jechuun dandeessu jaakoo jedha. Maal ko jira garuu maallaqa dhaggeeffadhu na dhagaye garuu si janajjantus maallaqa sana siifan liqeessa moo itti fayyadame ka jedhu kakaadhaan godhamna garuu si janajjanteetti shakkiin qabu jaakoo namni namaan hin jedhu nagaa lafaa ka'e hin janajjanne jettus nuti hin fudhannu higalee si hin janajjanne jechuudha garuu si janajjantus immoo maallaqa kana liqinaaf kaffalii innati kakattu. Ina bichisi yalla kamero nakakachisi jedhin kasiifan illee si dubban nakakachisee. Ammeeroon si kakachiftu ammalaa waan isin jette jedha haasaa biraan haasa'ini meeroo waan sila jette sana irra deebii kakachiisi. Yalla. Meeroon Lamuu lammataa meeshaan koo ol ka'ee dhaabatiin ani singoone jedhi kakadhu. Lamuu lammata meeshaan koo ol ka'ee dhaabatiin ani singoone meeroo. Baay'ee. haa idaa illallah. Dabale kan biralle. La ilaha. Awo yolle eenyutu soo baay'ee ragaa. Kakachiisi dabali atillee si dhagoote tettesiif kakattu eega kana ta'e. Ti dabal. Fu'ee ti dabal. Abo dabaltu ani kakachiisi. Tokko kachiisa amma biita kan dubbachuu. Okay waan du. Ayyee kana goona abbaan miidhamu kana abbaa isin lachuu kakattaniittu abbaan rabbiin abbaan miidhame miidhamu rakkoon qabu. Okay. Okay, inni kabaabadha innis inni damaammatoo keenya dhagee walaa dhageeffannu. Yeroo ummataatu sagalee irraa fuudhaa sagalee keenya irraa fuudhu tokkee. Ayyee dubbadhu namni si dhagaa iraasaatti dubbattu kana hundayyuu namni si dhagaa miutii godhee haasaan jiru bas. Okay. Uummanni faamiliis na dhagaa jira. Meeroonii jechuudhaan meeroonii hin goonee kakaddeefii jira. Isa sanirraa hafe moo tokkummaa na dhageetta miti. Waa'ee siifaniis wal qabatee isa maallaqa ammoo jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yeroo ammaa keessatti hammam akka wal jaalannu jaalala waa hunda ragaa wajjin siduu jira. Ani immoo maallaqni ishii na bira hin geenne jedhee kakachaas hin jiru. Na bira ga'e garuu. Garuu maallaqni na bira ga'e akkaataa itti na bira ga'e qaba. Naaf amanidha miti ergaa namaa nu diddee jechuudha. Ani ragaa itti dhiyeesseera. Ragaa tokko natti hin finne dubbii kana kan murteessuu dandeettu osoo kakuu bira hin dheene dubbii asitti furuutti hin jirtu sii gala miti.
Isa san irratti hundaa'eeti nammallee waa'ee siifa irraa siibsa. Na dhageeffadhu amma xumura. Itti fufi kate. Yeroo maallaqa ani jaalatee jibbitee jechuun siifan jechuun maallaqa jaalalaan natti kennite. Itti fayyadamettee natti kennite. Amma gargar baane naa deebisin jennee hilli keeffatee daaraa keessa as baasi dhukaa'ee jedhan immoo osoo fira qabu, osoo nama qabu, warra qabu, isiin kadhadhu siigala miti tokko jette maqaa kiyya asirratti xureessaa jirti takka. Isa lammaffaa tokkummaa na dhageessa miti. Siifanii jechuun dhuftee keessan atilee dheengaddan tana faamilii warra dhageessa jechuun tokkummaa keessan dhufteetiniin daabboon ishii jira jettee na gaafatte hin jiru siin jedhe wanni hin jiru siin jedheef maaliif beektaa? Asirratti kana maagaluuf qoy waan nama galcha kana namni negatiivatti na hubatte gaafa takkaneettu waan nama sirreessa namni negatiivatti akkana nu banne viidiyoo jira jennaani yoo jiraate isiitti ergisiifaaman qoy obboleessoo na dhagahi kaa obsi kaa yeroo tokko. No, nama daaboo barbaade na godha waan ta'e nama ibsaati kana qofa naaf. Viidiyoon daabboon ishii jira jennaan. Yoo taate dhugaa rabbisitti argaan waasiin jechuun hedduu waa'ee siifa yoo taate immoo jechuun dubbii kana fixatee hin bu'atu kuma na Daabboon ishii jira jennaan. Siifa miutii god. Ilaa ijoollee waa'ee daabboo si jira waa'ee miidiyaa irratti dubbateef isheedhumaa ergi amantu qabda ta'e qaba jedhi siidhaa ergi natti ergini isheedhumaa ergi amantu siidhuma irratti seendi godhiin jedhaan nama daabboo barbaadu nan godhi akkana godhi uummatatti mayyee dubbadhu wayi. Tokkummaa addaan ta'e na dhageetta miti. Shuuf gaafa san jettee daabboo na gaafattee osoo yaada takka wajjin haasa'iin jechuudha. Kaatee daabboon jira naan jechi jala callisee hin jiru daabboon akkamii jira jawwaalli gisee sanii badeera maali sin jedhee ture. Laa yoo jiraate bar naan ergitu isee ergitaa naan jette. Samboor deebitee milicoo milikuu diida daabboon ishii jira samboon baatee deemte. Na amantami tokkummaa shuuf na amantamiti. Yeroo laaluu feete sin agarsiisa daabboon si jechuudha. Garuu immoo na amani dhugaa siima tokkummaa na amani. Siifanii jechuun ergaa piroofaayilii hojii godhatu hodhee jasti kiyya banee achirratti ilaalti. Siigalee miti jasti kiyya banee achirratti ilaalti. Isa lammaffaa jechuudha. Har'a booda mana kee irratti maqaan kiyya yaamamee tokkummaadha. Ati naaf itti gaafatamti. Agammaa dhugaa deemu jechuudhaatti yeroo isii faana jiraattee ittiin keessa walii dawwaltee natti jiraattillee sirra birraa argatte waan takka sirraa hin qabu. Siigalee si faanallee waan takka hin qabu. Dubbii meeqa dhugaa mallattoo wajjin ragaa wajjin sitti fidee zim jettee dubbirra teetteetiin irratti garagalchuuf immoo maal jechuudha? Maallaa kanatti hin kenne jenne na kennite jaalattee natti kennite. Amma na toriyaaritu maa inni? Siigala miti jaalattee natti kennite. Waan na toriyaaritu naan gani. Hamma ishiin na saalfachiise hammi ishiin laayivii kanarratti maqaa kiyya balleessiti jechuudha. Anis maqaa ishii balleessuu danda'a. Shabakaa kiyyoo naa dalagee bor jechuun jastii kiyya dhuftee na wajjin piroofaayila godhatti sileen jechuu tokkummaa dhugaa siima. Na wajjin piroofaayila godhatti. Siigalee kanarraa kana ta'e har'arraa kaatee jechuudha maqaa kiyya jastii keetirratti akkana yaamame. Kadiree bu'ee achirraa hamzee bu'ee achirraa. Dhugaa rabbi si wuce dhugaa rabbi maqaa kiyya jastii keetirratti na yaamin. Istokkichi kana siidhameera. Okay.